Suuraa waa'ee Qureeshiidha dubbattu godhii Rabbiin Qureeshiif godhe. Bismillaahi Rahmaani Rahiim jenneeti qaraana. Li'iilaafi Qureeshiin suuraan tunii fi suuraan duraa sun wajji deemtii jedhan. Akkam wajji deemti isiin tunii fi ta olii sun wal qabattee deemte jechuudha. Faja'alahum isaan ni godhe. Kaasfin maakuul jechuun akka alalaati godhe maaliif? Li'iilaafi Qureeshiin jechuun Qureeshiif hambisuuf jecha akkas godhe jechuudha. Iilaafihim ammallee isaanii hambisuuf jecha akka wanni sun isaanii haftu maal? Riilata shitaa jechuun godaanna gannaatii fi wassayif jechuun godaanna bonaa jechuun. Araboonni kara lama godaana jedhan warri Makkaa sun. Biitti isaanii biyya marga hin qabne biyya hoo'ituudha. Amma laaggizee gannaa shitaa keessa gara Yaman godaanan. Yaman kun maal qabdi jechuuf itti godaanan reemmaa? Yamaniin tun eeyyuwa biyya qabbanaa waan taateef moo biyya hoo'aa waan taateef biyya hoo'aa waan taateef gizee gannaa achi godaanan jedhan. Gizee bonaa immoo gara Shaam godaanan jechuudha. Seeriyaa fa'aatti godaananii biyya qabbanaati jechuudha biitti suni. Saniifuu amma laa kondiishina haala qilleensaa bareedaa harkachuudhaaf akkuma ammaa uummanni Jabuutiidhaa gara Itoophiyaa ol godaanu kana isaanis akkasi godaanuu turan yookiin shammadaaf Yamanii fi Shaamitti deemuu turan jechuudha. Kana Rabbiin isaanii hambisuuf jecha jara san akkas godhe. Edaanuu namni biyya Makkaatiin lole akkas ta'a lakkii nuti isaan hin tuqnu kaabaa keessa jiraa jedhanii akka kabajaman jechuuf Rabbiin akkas godhe. Yookiin li'ilaafi Qureeshiin jechuun Qureeshii qananiisuuf jecha jedhee warri fasaree jiramma. Yaani ni'matan alayhim jechuun Qureeshii qananiisuuf jecha ilaafim yaa. Ammallee isaan qananiisuuf jecha dubbii gajjabeeyse riilata shitaa wasseef jechuun godaanna gannaatii fi kabonaa kanaan isaan qananiisuudhaaf jecha Rabbiin akkas godhe jenna. Faja'alahum itti rarraafneeti gaammayi. Yoo feete immoo asiin if dura rarraasuu dandeessaa jedhan. Li'ilaafi Qureeshiin Qureeshii waan barsiiseef. Ilaafiin jechuun ammallee waan isaan barsiiseef. Ilaafiin kun hiikaa baay'ee qaba. Ulfaa jechuun wanta akka sibira beekamtuu taatee fudhatama qabaachuu jechuudha. Ilaafi mu'allafati quluubu moggaa jiru laa warra qalbiin isaanii gara amantiitti gamana fidamtee madaqfamtu madaqsuu jechuudha. Akkasimi amantii wajjin isaan kana wal barsiisuu jechuudha. Amantiin teenya bareeddu jettee gamana fidu. Saniifuu achirraa dhufe li'ilaafi Qureeshiin jechuun Qureeshii barsiisuuf jecha. Ilaafi ammallee waan barsiiseef riilata shitaa wassayfi godaanna gannaatii fi kabonaa kana waan barsiiseef godhii guddoo biraa qabaa fal yaabuduu haa gabbaranii jennee asittis rarraasuu dandeenya. Yoo feete immoo suuraa kuttee wajji wal jala oofta. Rabbaa haazal beeyte jechuun Rabbii mana kanaa san gooftaa mana Ka'abaa kana eeyyuu haa gabbaranii. Ka'abaan tun keessa jiraachuutu baay'ee kabajaa isaanii kenne. Alladhii axaamahum Rabbiin sunuu ka isaan nyaachise min juucin jechuun beelarraa ka isaan nyaachise. Minii tana maanaa ba'adaa godhuu dandeenyaa jedhan. Eega beelaatii biitti isaanii tun biyya abaar turte. Bakka beelti isaan fixuu turte gaafa duraati. Achi booda Rabbiin nyaachise. Wa'aamanahum jechuun ka isaan nagaya godhe min khoofin jechuun sodaarraa. Shoorarkaa addunyaa keessa jirturraa biitti isaanii biyya nagayaati. Wayutakhaxxafu nnaasu min hawliim jedha Rabbiin suuraa biraa keessatti. Kan namni isaan moggaa akkana guuramu biyya Makkaa keessa namni nagayumaan jiraata jechuudha. Biitummaan biyya nagayaa ta'uun tunuu waan guddoodha. Saniifuu Rabbi haa gabbaranii ni'maa tana sirra beekanii. Suuratul Maa'uun.